Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hashama harka fuune, kabajamtootaa fi daawwattoota, hordoftoota maatiiwwan chaanala kootii, akkam jirtu? Nagaa fayyaa keessan jirtu? Jajjabaattu baleekii qaali. Irraan tanas akkuma gama kaleessa gama Telegiraama chaanala kiyyaatiin waadaa isinii galee ture, aappii sawarra daladduu isinii qabadhee dhufaa jira isin jechaa ture. Akkasumatti gama waadaa san guuteedhe kun dhufee jira. Kanaaf hanga xumura sagantaa kiyyaatti na faana turan isin jaa. Aappiin dillii isin asirratti suuraa jawaal hiyyeessa gartan hundisiitu waanuma sawaa irratti bilaash dalagaa. Aappiin akka dur beektee namni gadu buufatanitti ma update gootanii warri sawaarra haattan, warri zeen irra haattan. Amma immoo sawaan eega block ta'e kan akka duritti miti kenna nama dalagu siistama tokko jira. Siistama sana isinitti agarsiisa, hanga xumuraatti na wajjin tura. Akkaanan godhu kanatti yoo ilaaltanii siistama kiyyan step bira stepitti hordoftan isiniif dalagaan isin jaa. Ammaan tamii isinitti isin agarsiisu kanaa fi kana lamaa irratti isin agarsiisa. Tunneen waan paaspoortii nama gaafata, paaspoortii isaa harkan itti yaaddanii. Amma kun amma akka qubee baadaa VPN Pro jiru inni dalaga. An amma kanaa isinitti agarsiisa. Kanaaf kottaa aappii eegat Play Store isinitti gabbuufattan, open VPN gootanii search gootan. An amma neetni kiyya kunoo sawaadha. Naa hin dalagu. Yoon Play Store keessa seenee isiniif barreessee isin agarsiise, kottaa mee isinitti agarsiisanii dalagaa hin dalagu Play Store keessa. VPN. Amma kunoo an shabakaan qaba, waan networkii hin qabneef naa banaa hin jiru. Shabakaa kee keessaan qabanii gartanii miti shiriyaan tiyya sawaadha. Kanaaf ammaan tana gaa viidiyoo isinitti hin dheeressu, kottaa aappii eega buufattanii open gootan akkanatti isinii fida. Waan itti guuttan qaba, liinkii itti guuttan Telegiraamii jalatti, chaanaala Telegiraamii jalatti share isiniif hin godha. Achi jala dhayxanii buufattan, usernameiidhaas qaba, username itti galchitan. Ammas dura place jettan allow goona. Egaa allow goone kanaas dhufna, ammas kottaa isin mul'isa. Suuta irraa suuta jedhaati ilaala, isin fayyada. Aappiin dhibbaan dhibba dalagaa. Downloadii keessa deemna. Egaa waan sanichi ilaa download godhattan. Kanaaf amma liinkii hedduu waan hin qabuuf akkanatti dila kanaa fide. Isaan ammaan tana yoo takka qabaattanii, lama qabaattanii isumaaf fide. Amma kun watan isirratti STC tokkoffaa, lammaffaa, amma tokkoffaa mataa irraa kaayu tanarra qubaan irra gattuba eegattuu tokkoota. Aappiin kan moobaayilii dalaga kalee isin agarsiisan ture kan moobaayilii dalagu asirra kaattan. Amma kana booda asirratti click goona takkaaf. Eega click goone booda amma asitti username paaspoortii nu gaafata. Username paaspoortii itti naqee isin agarsiisa. Isa username fi liinkiis Telegiraamii jala isiniif hin ka'a. Amma asitti username itti naqa, laalaa, username itti paaspoortii itti galfadha, username itti galfadha. Hayyee, kun amma username paaspoortii hoo bakka boolla tana paaspoortii save paaspoortii tunatti right godha, akkana naa fida. Ifaa fi isin immoo username itti galfadhe, paaspoortii itti galfadhe. Username kun, username kun paaspoortii. Achi booda isa yaana bakka add jettanii gartanii miti, bakka add jettana dhoyna, add godha. Matti ammas dhaqee add godha, alaala addii tana eegaan dheemman tana username paaspoortii kan kee save godhadhu naan jee. Username save godha, username baatii save godhadha. Kanaaf amma eega kanatti haala kana godhan xumurre. Ammaan tana maaltu isin hafe? Aappii kana gabbuufachuu qabdan, Play Store isaa Data Monitor kan jedhu kana eega buufattan aappii install godhanii open jennaan akka qofan. Eega open jenneen keessaa baana. Fittin tuyxan asiitis hin bantan, asiis hin bantan, bakka tokkotti tun banaa taachuu qabdi. Keessaa baana. Amma isaan onan ta'e IPS gubbaa irratti argachuu qabna. Amma kun agartee miti, 10.10.18.3 ja'a. Amma akkanatti hin dalagumma. Kanaaf amma akkamitti harkaan akka dalagu, siistama isaa lakkoofsa dalagu, xayyaara kana cufee bana. Tarii gaa daqiiqaa 20 faana tursiisuu, daqiiqaa 20 ol faana tursiisuu mala. Yoo networkii keessan jabaate dafee isanii fida. Wow, amma numaa dafee naa fide akka jaafanii gartanii miti, 800.73 jaanii gartanii miti, mas .252 jaa. Amma ni dalaga. Inni tollaala harkaan lakkaa'aa jira. Ammaan tana ilaalla, waliin haa ilaallu. Amma mee dura kanarratti sana agarsiisu kanaas username gaafatu. Amma dalagaan jiru akkam goona? Cufeetumaan itti deebisa. Dalagee jira. Laala, dalaguu isaa inni beektanii isaa fi isaan isaaba jira. Odeessalaa WhatsAppiin dhufaa jirti, gartanii akkasi. Mee ammas YouTube seenee isinitti agarsiisuuf, ijoollee yoo dheerate akkamiin akkami dalagu. Wow, YouTube gartanii haala kanaan dalaga. Amma Play Store reefu naa banuu dide hoo, Play Store reefu naa banuu dide. Amma hin laala. Wow, akkasi gaabbaleen kiyya, wanni tun waan bilaashii yoo isinii dalagee suuta jettanii viidiyoo kana yoo laaltan isin fayyada, waa irraa barattu jee abdii qaba. Inshaallah, hanga barumsa biraatti walitti deebinutti gama kiyyaan nagayaan naaf tura. Qaalii.